baga gammade kan jaarsan kan bo'oo sirraa deeme baga gammade baga nikaa sirraa baase sirraa kaase baga gammade ni baay'ee gammade jira garuu yaa haa jedhu achuma nurra baga deeme shawarra nu baga deeme maqaa shawaa hin kaasin shawarra ganduma dhiisa Oromoo amma nama baay'ee shamarran baay'ee kan Oromoo dogongore kan amma boniyee kan dogoggorte garuu vaayiraaliin ta'e ajandaa hin taane inaarrabsiitan gana boniyeen arrabsiitan ajandaa godhattan maal godhattan viidiyoon kan ishii taqabaabbaltan vaayiraalii godhattan garuu ishii shawaadha ganduma qabatan jirtan hunduma kan Oromoon shamarran kan Oromoo baay'ee xalaan kan Oromoo maal ta'e shamarran feemasiin ta'e udduu ishin nu agarsiistan feemasii ta'atan malee wanta kadalagdan miti wanta kan nu barsiistan miti udduu waa'ee udduurra muxxee kan nu agarsiistan feemasii ta'ate miti takka kanatu beeka adabadhaan nurra shawaa hin tuqin adabadha ganduma nurra dhiisa inyaalee tadargutu nagar aqum nama hundeen dogoggora Micayoon tuni gorsa bareedaadha moo gorsa bareedaa hin gorsine mee nu biratti nu dhugaa dubbachuu fi gorsi micayoo kana ana akka kiyyaatti gaarii miti yaa ushii nama beektu gorsitee gorsa bareedaadhallee ana biratti immoo bareedaa miti maal jennaan nama akkana kana immoo dhugaa dubbachuu fi cubbuudha ni beektu waan nama akkasumas immoo namni kun tarii dhukkubsataa ta'uu danda'a beekamu hanqina qabaachuu danda'a sinii galee kanaaf ishiin osoo kana jetteen yookiin kennuufii danda'a kanaaf booda immoo nama kana gaafa akkuma ishiin jetteeyyuu sin barbaadu gaafa jetteen immoo namni sun immoo yookiin immoo cinqatiin itti dhufuu danda'a yookaan immoo of ajjeesuu danda'a maqaa ofitti fiduudha dhugaa dubbachuuf anaaf jechi micayoon kun jettee ishiin qalliidha birriyaa jettu jechuudhaan amma fakkeenyaaf ishiin akkana jette kana gaarii miti maaliif cubbuudha jechuudha waan namaa tamanya'uun ofii keetii xaarii hojjedhu humna keetiin nyaadhu waan jedheef nu ortodoksiin akkasitti nu barsiisaa wantaan keenyallee jechuudha akkuma beektanii dhiironni akkas godhan baay'eedha gin namni sun namiidha jettee ati immoo nama san miidhuu hin qabdu maaliif dhuguma ta'u dubbachuu fi isaan nama fakkeenyaa fi yookiin ishiin bira rakkina jiraachuu danda'a yookiin immoo isumatu rakkina qaba sinii galee hanqina sammuu qabaachuu danda'a namni kuni hin beekamu nuyi waan irraa beeknu tokko hin qabnu normaal kan jettu bira share godha Oromoo viidiyoon kana ati hin gawwamin bilti beeku arada ta'e ati amma ummata kana gowwa mallaqa guree jira ustazi jedhan mallaqa guree jira mallaqa kana fuudhee ati harka isarra lubbu koo qashti koo jaalala koo ustazi kiyya maalikiyya jettee ani xiqqoo dogongoree ani jarjar ta'ee xiqqoo maalimmoo meera kasagalee akkana si jettee amma shawwadi namichiin fuudhee harka isarra mallaqa kan ummata guru hin gawwamin yoona jaalatte ustazi yoona jaalatte mana kee maqaa kiyya jijjiiri jedhe maqaa kee haa jijjiiru yoo si jaaladhe maqaa kee si haa jijjiiru lubbu koo jedhe ati amma tarii namni fayyaan akkana ta'u dhugaa dubbachuuf ani nda'um namni nama tokko lama yookiin immoo maatiin iyyuu salacha'an beektanii yeroo hundaa akkanatti argu jaalallis akkana nama godha jedheen yaadu dhugaa dubbachuuf kuni beektanii xiqqoo ishee rakkina sammuuti ni beektu miti ani dhugaa dubbachuuf nama akkana ta'u namni yeroo takka si'a takka bu'aa beektanii si'a takka kun isaatii 24 miidiyaa irraa bu'aa oola dhugaa dubbachuuf kanaafuu nuyi wanti nu galchuun jiru akkam beekutti akkam micayoon jette gorsa micayoon jettee fudhadhee tananii qarshii irraa fudhadhu mana afaan tunis xiqqoo ishee rakkisti gara Oromiiffa reefuun baradha waan jetteefi qabeenya maqaa keetiin siif haa godhu akkasumas immoo qarshii irraa nu fuudhi qarshii irraa fuudhi too booda isa ofirraa balleechi jetteen rabbi kun dhugumaa yoo nama dhugaa dubbachuuf anumtillee dubartiidha garuu
nama kana jedhu nama akkanatti namni itti kolfee eenyu jedhe kana akka abbaa manaa godhachuuf ishiinuyyuu soogin dhugaa dubbachuuf nama ajaa'ibaati. Anaayyuu na ajaa'ibaa jedhu dhugaa dubbachuuf namni yeroo hunda namni tuuffate. Arabsuma baay'ee tokko na ajaa'ibee gin waaqayyo karaatti nama hin dhiisini gin I don't know ani beeku dhugaa dubbachuuf rabbiin waaqayyo nama gaarii yoonan jedhu nama gara waaqa isaatti sillee waa'ee amantii keessa barsiisu tarii ani akkam beekutti sheektichi kan nama cimaa natti fakkaata yaa ushiinillee yeroo tokko amma fakkeenyaaf hiriyaantii musliima yeroo hunda hin qaraati isaan bira jirti yeroo hunda akka goobazii taate innillee akka goobazii ta'e hin dubbatti jechuudha na bukkeetti nan dhagaa yaa ukaa ingitii yeroo tokko itti fide malee nama softuffachiisu isheenis immoo akkanumatti namni wajjin na tuffata laata jettee ishiinuyyuu ani dhiisuun ishii odoo sin barbaaduyyuu jetteeni ishittiin qabamu dhugaa dubbachuuf maaliif jennaan harkaan of tuffachiise waan ta'eef na waan akkasiitiin maalittiin kana dhufee dhugaa dubbachuuf waaqayyoon naaf dhiisu waan akkana ture dubbachuun barbaadneeni mucayyoota baay'ee tokko hin kolfe baay'ee tokko yeroo hunda irratti hojjetti ani immoo nan ilaala bakka kaleessa musrii waan manuma qofalchiisu akka ishiin dubbatte maallaqa irraa fudhadhu qabeenya maqaa keetiin godhadhu booda sin barbaadu jedhina isaatitti kidamee afur kana abbaa manaa godhatta idaa qabda jetti ginne tarii namni kun beektanii xiqqoo ishee hanqina sammuu qabaachuu danda'a tarii yoo ishee arge immoo yookiin immoo isheenillee amma ta'e dhiirri baansi yaa waan akkasii kan irratti hin kufa jedheen yaadu dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee kanaaf isheenillee nama lamaan waaqni sammuu isaatti isaa deebisu isaa fayyisu jenna nu asumarratti dhaabni waa'ee isaanii amma gara isheetti hundeebi'u jechuudha. Dhugaa baay'ee kana gara mucayyoo kana yeroo hunda boonii sheer godhaa booniyyee biraan nagaa sheer godhaa booniyyee biraan nagaa an jaggaa fi booniyyeetii ka jettuudha ishiin yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf ani immoo maal jechuu barbaade tan guutumaan guututti warreen booniyyeedhaafis dubbattan warreen isaafillee dubbattan dubbachuuf isaan booda gaafa araaraman yookiin immoo namni kun irree waaqayyoon isa fayyisee gara sammuu isaatti deebi'ee tasgabbaa yookiin ishillee argatee wajjin hin jiraachuu jalqabanii jireenya gaarii isaanaa jiraachisu namni kana dhiisii gidduutti isaa akka sammuu godhan dubbachuu miidiyaa difiniin irraa haasaa akkasumas arabsuma baay'ee tokko nama rareessu dhugaa dubbachuu kan namni imimmaan namarratti argu yoo arge garaan na bada dhugaa dubbachuuf tarii yookiin namni kun rakkatee ta'uu danda'a hin beekamu namni lafaa ka'ee jaalalli akkanatti nama hin boocisu ni beektu miti amma feeyyuu namni bakka torbee takka oboo'ee hin dhiisaa hin irraafata sanuu dhiira arabsuma inni kinoo ammumaan argu bakka boo'ichu ammumaan argu yoo dubbatu hin kaffaa maatii bira jira rakkoo dinoo dhugaa dubbachuuf baay'ee takka na ajaa'ibee haa ta'u malee mucayyoonis fooyyoo didde biyaansi biyya beeruusan immoo biyya beeruutii keessatti dhugaa dubbachuuf ani haalli jireenya biyya saniituyyuu nama jibbisiisa osoo ishee nama fakkeenyaaf kan jaalattu ta'e inuma galtee an akkanatti bookan yookiin immoo tasgabbeessitee yookiin immoo akka ta'e gooti osoo kan barbaadu ta'e jechuudha ani akka dhuunfaa kiyyatti tarii namni kun akka sammuun isaatillee mushkilaa godhatu hin barbaadu jechuudha. Kan ishiin guutumaan guututti sirmaan waanuma isaati irraa gaafa dubbattu norgu waan biraa garuu hin haasofti waan isaa yeroo dubbattu hin argisu miidiyaa irrattis marree gara keessatiin yoo hin jette tasgabbeessitiin beeku nama dhaga'uusii miti geenyis jammar akkasii እንግዲህ ያራ እቲን ፈታጅ ዳቦሌቲ ቦኒየቲ ጎርሳ ቦኒየ አፍቆጴስ ቴራ እንግዲህ ቱርቲ ጋሪ